Ati maal dubbii dhufte waati haasaasaa wacini kan inni maxxanfame sanyi. maal batabbata sanni batabbata jedhu kun. Bara 1989 kan inni hojjetame. Fitina jedhana waliin fitina tasgabbaa Isa kamiin batabbatu yoo ta'e ilaam galagali hundi kee waa ol gabbaruu miti garuu haasaasaa irra. Mucaa dhaggeeffadhu miira kee haa bahi laggee. Ani koo Namicha ammaa bakkeedha waamtee fiddee na lolchisiifta namicha ammaa. Atis bakkeedhumaa dhufte. Hundaa'um carraa bakkeedhaa dhufuu argataniiti. Namni bakkeedhaa dhufe qabeenya guddaa qaba. Utuu bakkee dhaqu carraa isaa qabaanne maa ta'u biyyaatti gubanne. Baga dhufe. Dhaggeeffadhu eessayyuu haa ta'u ani isaaf ol gabbaruu miti ol qabajuudha malee. Akkana ficcisiisi laggee koo maaloo miira kee haa bahi waxxaatummaa kana mo'adhu ishii. Kottu jirra Sanyii Pheenxee macaafni qulqulluun bara 1989 kan maxxanfame tiraaniselee ta'ee macaafni kun immoo afaan Oromootti kan nu hiikame bara 1997 dha. Miti Bravo. Macaafa isa bara 1997 maxxanfame kana moo macaafa isa laggaseen bara 2009 maxxanfame kanatu sirriidha. Ani isaan isaan agarreessa 97 beekan. Waaqayyo si eebbisu. Obboleessa koo akkamiidha beektaa addeedha dhaggeeffadhu waa tokko si deebisa laa kitaaba namatu kana na bira kaa'ee kan koo fudhatee deeme akka inni hiika sirrii taane jalqabaa kaasee sitti maan ture. Macaafa qulqulluu hiika sirrii hin qabne baattee mana kee keessa taa'uun gaariidha. Macaafa qulqulluu hiika sirrii hin qabne mitiitii haadha manaa hiika sirrii hin qabne iyyuu wajjin jiraachuu hin ulfaata waanta ta'eef macaafni immoo lubbuu godhatteetta. Akkasiin jechuu koo miti dhaggeeffadhu ani amma fakkeenyaaf moobaayilirraa na fayyadama waan garaagaraarraa nan fayyadama garuu jechuudha kitaaba gosa baay'ee jira garuu inni kun kallattiidhaan ingiliffarraa isa hiikame intanaa ta'eeti kan hiikame kanaafani na bukkee raayyuun kanuma fuudheetti si dubbisuu jalqabe malee akkaataa hiika macaafaa garaagarummaa loo qodaatiinuu garaagarummaa qaba. Walumaa gala waa sadiin sitti hima. Macaafni qulqulluun dogoggora kan maxxanfame macaafa 4tu jira. Macaafota arfan kana keessaati innati qabattee jirtu sangafaati. Afaan Booranaatiin kan maxxanfame hiika afaan Booranaatiin kan maxxanfame macaafa qulqulluu isa man sitti hime kana wajjin waliin argu. Inni sadaffaan macaafa kakuu hiika haaraa kakuu minaamini kan jedhu wayi tokko jira. Lama. Sadaffaan dhaabbanni 666 kiristaanota dogoggorsuudhaaf macaafa laxxafanii turan yoom bara 2002 keessa siifa galoo obboleessa ko. Isa kanaafi kana kanarraa of eeggachuun dirqama keeti. Hamma tajaajilaa taateetti jechuudha. Walumaa gala gara dubbii keenyaatti deebina. As deebi'iiti isa amma dubbanneef ragaa nuu laataa deemi. Ragaa macaafa isa sirriirraa nuu kennaa deemiin siin jedhe macaafa isa sirriirraati sammuu kee haa qabda yoo ta'e nuu kennaa deeme hin qabdu yoo ta'e nama biraajii walitti dabarran. Vidiyaan jira macaafa fudhachaan jira. Kanaaf deebisa amma waa'ee deebii keessanii fi isa jalqabaa tansinii deebisa gaan immoo. Amma ajandaa kanatti fudhatte ofii keeti warri ajandaa kana baadhatee deemu yookiin jalqabanii keessaa bakkee ba'anii beektaa? Waa'ee isaanii dhiisii haasayeeti macaafa haasaarranii kunoo sanyii dirribaanii sanyii Pheenxeenis immoo nu bira jira waanta ta'eef sirriitti mucaa macaafa danda'udha. Ayinaawo. Na isaanis jiru waan ta'eef jajjabaadhu maasii. Lakki waa'ee jajjabinaaf waa'ee maalii miti maal lalqubaa miti misaa galata fayyaa kooti. Waaqayyo nagaa si haa godhu. Itti nuufuu fi ragaa nuuf. Amma deebii kana si deebisu macaafa Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 14 irraa dhaqii dubbifadhuun siin jedha warri dhaqaa dubbisaa warri dubbistan. Maal jedhamee nuu dubbisi kaa? Kono argadeera yura. Vale. Jechatu foon ta'ee nu bira buufatee ulfina isaas immoo minaameen kan jedhudha kanatti dubbataa turteeni. Ishi.
Dhaggeeffadhu ala akkas jedha obboleessa ko. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 14 irraa sagalichi nama foon sagalichi sedha nama foon ta'ee nu gidduu buufateedha. Eshi. Sagalichi Angaruu jalqabaa fi fadhee na foon dhageessee ta'ee nu gidduu buufate ulfinni isaa sirreessa. Sagalichis immoo nama siifan sirreessa. Sagalichis immoo nama foonii ta'ee nu gidduu buufateedha. Sirreessi. nama foonii ta'ee nu gidduu buufate. Itti sirreeffadhu. Ulfinni Eshi. isaa ayyaanaa fi dhugaadhaan guutee argine. Waaqayyo si eebbisu. Ishi itti fufee gaaffiin si gaafadheef deebiin arganne. An kanan si gaafadhe sagalichumti inni abbaa bira ture sun sagalichi inni abbaa bira ture sun Yesuusidha kan jedhu ragaa kenniin siin jedhu. Ati garuu jechichi yookaan kaliima inni jedhamu afaan Ibraayisxiitiin hiika kana fuutee Waaqayyo bira akka inni ture immoo Yesuusin immoo bakka buustee kaliimaa kan jedhamu kana bakka buustee asii gadi nutti fiddeettaa jechuudha. Good yaaliin kee gaarii. Lakki kaadhimummaa yookiin waa'ee kaadhimummaa yookiin kan biraa otoo hin taane waa'ee sagaleen sun eessa ture inni sun eenyu ture Yesuus eenyu ture gaafnaan jette isa kanan sii deeme. Maggo waa'ee kaadhimaa maqaan dhoofneen kaalimaan siin jedhe kaalimaa jechuun jecha warra Ibraayisxiiti. Malee kaadhimaa siin hin jenne. Innaa isa kanaafi angaruu kanan si gaafadhee Iyesuus sagalichi Iyesuusin ture kan jedhu sana yookaan Iyesuusin bakka bu'a kan jedhu ragaa kenniin jedheen. Okay, warri kaan itti fufaa ishii kastamariin natti dhufee jira. Kanarra dhaabbaddaati. Wayi gali seen. Okay. Laggeessee xiqqoo si wajjin dubbachuu? Jedhi qotiin itti fufi eenyudha? Sanyiidha. Okay. Nagaadha miti ati? Galata Waaqayyoo. Kiristaanaa? Ayyeen. Wangeela dubbistee beektaa? Maal jechuudha? Dubbistee hammam tokko qayyabatteetta macaafa qulqulluu? Mee kan seenaa keerraa naagaas hin dubbistaati? Mee natti mee amma naa deebisi maaliif beektaa? Iyesuus Kiristoosii jalqabuma utuu bakki emaa gaafa dhufte maal jette beektaa obboleessa Sanyii? Eeshi. Gurbaan kun Injirtaa? Waanuma hin jiruuf an bahe minnire miidiyaa irratti. Akkam jirta garuu? Inni dookterii mareefuu hojii jammaruu taate. Nagasti baay'iseen? Baay'iste baay'ee. Na dafqisiiste. Naga baay'ee qaba waan ta'eef ani naga ka jedhan beektaa mireennu akka ta'e sanumaaf abbaa sana irraa qabaaf. Kiiloo meeqa si argeera? Kiiloo meeqa si harka jira? Salaam. Mabiraat illee. Mabiraat illee. Nageenyi moo? Addisu ko sammuun keetuun beekaa mire nageenyi kiiloo meeqa akka kiiloon akka hin madaalame. Nagaan ani namaaf kennu kan beektaa mireen takka jedhe. Kanaaf kiiloonis hin madaalamu. Bilal. Maaliin hin madaalamu? Sanumaaf jedhe. Bilal. Awwalu. Namni waan namaaf kenna. Maamisha. Nasira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Anse assalam na kutene warahmatullahi tokken. Alto. Addo naguma. wabarakatuh. Addisu ko. Jiise saasaa kenna dabbare kanaafan calliseen.
Haasaa kenna dabbare waxii bulee nattee dheennaanan si jalaa calliseem si galuu dide malee. Maa si dabbaree sammuu kan keetii wal fudhachuu dide malee nageenya eenyuun dabbaree beeka. Suphee. Maal nagaa qabdu? Tu nagaa qabdani akka harree wal yaabbattu wal dageetti. Awuko. Chandara. Nasir aasaa malee namoota warra kaaniif hin mijanne fakkaataa koppii linkillee sheelii irree godhaanii. Oyyee nagaa dhamtii. Nagaa qabdati. Alhamdulillah baay'ee nagaa kooti. Alhamdulillah nu jiraadhu wallahi. Ati illee naa jiraadhu nagaa dhamtii maatii waatiin. Nagaa mirqaanan jettu waa takka. Nageenya malee. Alhamdulillah. Akkasii. Maaliif jara kana duukaa waliin na dabbara beektaayi? Kiristaanummaan isaanii kunoo akka hadhaa bofaa arraba isaanii irra malee jireenya isaanii keessa hin jiru. Kanuma irratti. Akka hadhaa bofaa. Arrabicha irratti beektaa? Kana irratti hafe. Kanaaf na dabbaru baasuu. Addunyaa kanarraa mana isaan tuffadhu waan hin tuffadhu hin qabu wallaahi. Dhugaa keeti walla waan ajaa'ibni beektaa waa'ee kee kanarraa waan hedduun ajaa'ibsiise. Yeroo tokko haasofte yeroo jalqaba kaasoo namoonni duraa liivii kee jalaan ture beektan yeroo sana carraa ol bu'uun arganne malee. Bakka waa'ee silaa waan silaa akka shari'aa keenya keessattuu dhoorkaa kana achittis maaf dalagamettee loltaa beektee hedduu akka viidiyoo ta'e kan lakkiftu keessatti. Wallahi natti toleetiin TikTok irraa gabbuufattee viidiyoo keessan laalamaa jettee yeroo isaan. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah addisu anduraa jechuun sin dubbisu garuu baxamii tokko si dinqisiifadha siif abdiillee mashallah rabbi akkanumatti isin itti hafufsiisu. Amiin amiin. Ulfaadhu. Maaliif isin jedhe beektaa gaa nama jireenya qabu tokko duukaa yeroo kee dabarsitee isin gaddisiisu. Si galee? Sirri. Nama jireenya qabu wajjin yeroo kee miti lubbuu kee yoo laatteef iyyuu isin gaddisiisu. Nama jireenya hin qabne jireenya gaafa isin jedhu maal? Jireenya gaafa isin jedhu mana yookaan konkolaataa miti. Nama akka amantiinsaa akka macaafni isaa abboomutti hin ajajamne macaafichaaf hin taane maal anaaf maal naa taate yeroo koo duukaa ajjeesan mana. Maal na fayyadame? Naa wallahi dhuga. Dhugaa rabbi sitti muudaafi. Yeroo Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhamee ta'a yeroo tokko waa'ee Khaalid ilma Waliid irratti namni akka Khaalid kun nama sammuun isaa gabrummaa jaahilummaa tana baattu miti jedhanii dubbatan osoo hin amanin duratti. Waliid jedhanii obboleessa isaa siifamti yeroon arge bakka jiraa yaadadha ni beektaa. Waliid kun dura amane laa. Waliid kun Khaalid kana dura amanee mire. Khaalid kun biyya Makkaa jira. Waliid kun jalqaba achi osoo Khaalid biyya Makkaa jiru xalaa itti barreessee yaa obboleessa kiyya jeen. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo hunda waa'ee kee Khaalid hin dhufne jedhanii waa'ee kee na gaafatanii. Sammuun kee qarri kun sammuu islaamummaa diduuree jee itti katabee akkasitti amanee ni beektaa. Khaalid. Ati nama akkasii nama sirriitti sammuu qara qabu maashaallah wallahi addisu kiyya. Rabbi si haa tiisu mallee. Kakanaas hin jaatamu. Dhaga'ama sagaleen kun Innaa